waligalteen nageenya mootummaa Tigraay fi Itiyoophiyaa gidduu Afrikaa kibbaa Pretoriyaatti akka adeemsifamee fi mallatteeffamee ni yaadatamaam. Kaayyoon waligaltee kanaa inni ijoon dhukaasa dhaabuun ala mareen siyaasaa akka adeemsifamu kan kaayyeeffate akka ta'e mootummaa Tigraay bakka bu'uun maree nageenyichaa irratti kan argaman miseensi Seentiraal Komaandii Tigraay obbo Getaachoo Raddaa dubbatanii jiru. Kaayyoon imala keenya inni guddaan waliigalteen dhukaasa dhaabuu taasisuu marii siyaasaa taasisuu fi waraana adeemsifamaa jiruuf furmaata kennuudha. ንዝሆናት ንምጅማር ምክንያት ዝኾኑ ኣገደስቲ ጉዳያት ንምፍታሕ ዘኽእል ባይታ ንምምቻው እዩ ነይሩ ጀነራል ጻድቃን ገብረ ትንሳኤንስ ገመ ኢሳኒትን ኡመትኒ ኬኛ ወረርቶተ ኣላቲን የሙደ ጉጋን ሰኝ ኢረቲ ራወተሙ ኣከሱመስ ዳቤንሰ ኛታ ፊ ቆርቻን የሮ ዱማ ጅሩቲ ነገኛ ኡመተ ኬኛ ምርከኔሱፍ ጀቻ ወሊገልቴ ዱካሰ ዳቡ ሙርቴስኔ ራስ ጀደኒ ጅሩም ነቱ ኩናት ምጠቕላላ ዝመርሕ ናይ ማእኸላይ ኮማንድ ዝኾነታት ገምጊሙ እቲ ዝፈናቐል ዝነበረ ብጥሜት ዝመውት ብሕማም ዝረግፍ ብጥኢት ዝረግፍ ህዝቢ ሰራዊት ጥራሕ ዘይኮነ ዝተራሰቡ ብፍላይ ናይ ኤርትራ ሰራዊት ኣብ ዝኣተወሉ ቦታ ዝረኸቦ መንእሰይ ብምሉ እናቐተለ ዝረኸቦ ንብረት እናዘረፈ ወራሪቻ ከን ወገኑ ዊርቱ ኮማንድ ትግራይቲ ድምቸ ገመገሙን ናሞታ ሃንቂነ ኛታ ፊ ቆርቻ ዱማ ጅረን ቄሳኒራ ከኔን ቡቃን ሁባችን murtoo dhukaasaa dhabuu mallatteessuu danda'ee jira. Loltoonni Ultras dhugaa sanyi akka malee raawwataa turan buqqaatonni haaraan miiliyoonan lakkaa'aman waan buqqaaniif rakkicha hamaa ta'ee ture. Wiirtuu komaandii kana yaada keessa galchuun waliigaltee dhukaasaa dhabuu mallatteessuu danda'ee jira. Kaabkinaat wacaayi bixmeetuun bixamamuun naayi deggee warartuun sirriif zolli hizbii naayi tasaabu odoo mubaal sima mahinnati geernaa xaxawuna bilaalu kunataat kan dhalannaa zuul. መደብ ዝብል ዕላማ ሒዝና ኢና ተበጊስና erga waliigalteen adeemsifamee kan hojiirra oole dhukaasa dhaabuu qofaadha kan jedhan obbo Getaachoo Raddaan weerartoota alaa lafa Tigraay jiran lafa Tigraay akka gad lakkisan gochuun gahee mootummaa federaalaa akka ta'es ibsanii jiru. ተኩሱ ደውማል ኢንፌክት ኣርጋ ሙሉእ ብሙሉእ ክበሃል ብዝኽእል ደረጃ ሃንገ ሃራቲ ወሊገልቴ ዱካሳ ዳቡ ቆፋቱ ራወተሜ ጅራ ኣማስ ህምኖትኒ ወራርቱ ኣላ ኢሳያስ ኣፈወርቂ ያካሱ ከኔሳ ኡመታ ትግራይ ራቲ ራወታ ጅሩ ሎልቶታ ከና ላፋ ትግራይ ኬሳ ባሱን ኣሞ ገሄን ሞቱማ ፌደራላቲ ስካከ ሕልፈታት ዝወፅሎ ናይ መንግስቲ ኢትዮ ብሓላፍነት እዩ fedhii fi faayidaan ummata Tigraay kan mirkanaa'u nageenya qofaan kan jedhan jeneraal Caadqaan Gabra Tinsaa'eenis ammas taanaan ummanni Tigraay waraanicha karaa nagaan eekuuf qophaa'aadhaa jedhani jirum. Naa hizbi Tigraay rabxaa ab salaam izi maala. Faayidaan ummata Tigraay nageenyaan mirkanaa dirqameetu gara waraanaatti seene. Eenyummaa keenya baalleessuuf waan dhufaniif gara waraanaatti kan seenne. Gara fuulduratti addeessaadha. Kanaan alaas wanti jiru hundaa karaa nagaan hiikuuf nuti qophaa'aadha. Kaabzi bimalleesha zollo guddaa zimilkati gin. ዝከኣል ኩሉ ንኻልካ ብሰላማዊ መንገዲ ጸገም ንምፍታሕ ዓብዪ ጻዕሪ ክግበር ዘለዎ እዩ ዝብል እምነት ኣለን።